Egaa hadhaantana appilikeeshina ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhufeen jira jechaadha. Pilaatfoormiin kun reefu gadhiifamee jechaadha. Pilaatfoormota kaawwanii addaa jechaadha. Maallaqa irraa akka ajaa'ibaatti hojjechuun danda'ama jechaadha. Akkuma fakkeenyaaf Populaayif fa'aa jechaadha. Haala qabatee niikii qabatee akkasuma garuu kun wantoota hedduun jechaadha kaawwan caalaa jijjiiramee dhufee jira. Namoonni appilikeeshinoota kaawwan fayyadamtanii beektanii beektu. Egaa sa'aatii lama laayivii gubbaa hojjettanii jettan piinsii yookaan 8,000 isinii kennaa jecha piinsii yookaan akka pilaatfoormota kaawwan irra jechaadha. Sa'aatii 3 waan akkasii ta'anii jechaadha. 5,000 6,000 waan akkasii argatanii 4,000 argatanii kanarraa ammoo sa'aatii lama bichaa laayivii irra ta'ettee jechaadha. 6,000 argattaa jechaadha. Egaa appilikeeshina kana gabbuufachuudhaaf pilaastooraa keessa seenaa jechaadha. Dozo laayiv inni itti barreessinu. Kuno appilikeeshinichi kana jechaadha. Akkuma argitan kana isa kana erga gabbuufattanii jettanii keessa seenaa jecha appilikeeshina. Egaa appilikeeshina irratti yoo dhufne inni akkanatti nu baasaa jechaadha. Google ka jedhu kana filattanii jechaadha. Egaa iimeela jecha moobaayila keessa irraa qabdan filattanii kaatanii akkanatti isinii baasa. Akkuma argitan kana jechaadha. Asitti ammootu suuraa keessan galchitanii bakka kanatti ammootu yoo dhiira taate meelii kanarra gootaa yoo shamara taate ammootu fiimeel ka jedhu irra gootaa ergasii maqaa kan kee ni guuttaa jecha asitti. Asiin maqaa kan kee ni guuttaa. Asitti ammoo Indiyaa ka jedhu kana Itoophiyaa ka jedhu irra gootaa. Biyyuma jirtu filattaa jechaadha. Guyyaa dhaloota kan keetiillee yoo barbaadde kanallee jijjiiruu ni dandeetta. Ni filattaa guyyaa dhaloota kan keetiillee ni guuttaa yoo barbaadde. Guyyaan dhaloota kan tikii 2,200 akkasirra ta'uuf qabacha. Walumaa galatti waggaa 18 gadi ta'uu hin qabu jechaadha. Ergasii bakka kanatti kunoo argitan natti fakkaata bakka kana riferaal koodii jedha. Riferaal koodii ka jedhu kana asii amma wanti guddaan jecha riferaal koodii kana kunoo ka asirra isiniif kaayiroo kana argitanii amma xiyyaan isin mul'isaa jiru kana isa kana asii guuttanii jechaadha bakka kana guuttanii yookaan ammoo telegiraama irra isiniif kahaa telegiraama kiyyarra telegiraamni kiyyallee lakkoofsa kana telegiraama irra isiniif kahaa jechaadha achirra koopii godhachuu dandeettanii koopii godhattanii asii guuttanii. Egaa kunoo linkichi kana riferaal koodii kana fuudhee isa kana koopii asii godhaa jecha. Ergasii aappil ni gootu. Gubbaarra kunoo wanta inni nu mul'isaaru ta'ee jira jechaadha. Ergasii next gootanii dabartanii jechaadha. Isa kana malee isin dabarsu jechaadha. Ergasii amma banamee jira. Yoo riferaal koodii ka amma telegiraam irra isin mul'isan jechaadha yookaan asirra isin mul'isa kana yoo hin galchin jechaadha isin dabarsu jechaadha. Egaa akkana nu baasedhe pilaatfoormii kun jechaadha. Wanti hedduun gadhiifamanii jiru gana gadhiifamanii kan argitanii kun asitti kunoo laayivii isaa kunoo asitti jechaadha gadhiifamee jiru jechaadha gamma. Akkuma argitan kana kunoo gadhiifamee jiru akkana ta'a. Ka amma gadhiifamee ammatti hojjechuu jiran paartii qofaa jechaadha. Profaayil ka jedhu kana irra seentanii jechaadha yeroo tokkoof kunoo kaasiin jiru kana isarraa yoo seentanii jettan akkasuma mallee gubbaa isaarra kunoo bakka kanatti ayi cuqaastanii jechaadha. As cuqaastanii ergattanii bakka kanniin jechaadha. Asiin maqaa kan kee ni guuttaa. Asitti ammootu dhiira ta'uu kan kee ni guuttaa. Asii guyyaa dhaloota kan kee ni guuttaa. Asitti illee biyya kan kee ni guuttaa. Asitti ammoo lakkoofsa WhatsApp hin fayyadamtu guuttaa jechaadha. Asitti ammoo wantuma barbaadde guutuu dandeetta. Ergasii save change jettee guuttaa jechaadha. Erga kana guuttee itti yoo barbaadde profaayilii kan keellee asiin jijjiirattaa. Kunni wanta rakkoo hin qabu. Erga kana guuttee kaatee erga akkana banattanii kaatanii akkana ammas niin jedhee kana guuttanii kaatanii ID keessan kanaa fi lakkoofsa WhatsApp keessan ittiin fayyadamtan keessaan na ergitan jechaadha. Karaa lakkoofsa kanaatiin yookiin WhatsAppidhaan ta'ee telegiraamaan ta'ee karaa kanaan na ergitanii ergasii jechaadha. Aniin eejensii isin godhaa jechaadha. Fakkeenyaaf mee akka namni itti na ergeeru keessaan isin mul'isa. Ergasii amma lakkoofsa ID isaati keessaan na ergitanii jechaadha. Karaa lakkoofsa as gubbaa isinii kaa'e kanaan na ergitanii.
ergasii agency ka jedhu keessa inni seenaa jechaaniin ergasii namni agency nama godhuu barbaadan illee jechaadha karaa kanaan nama gootanii jechaadha fakkeenyaaf mee agency haa godhu ergasii aidicha amma duratti copy godhadheesan fidiyaasitti paste godhaa jechaadha ergasii lakkoofsa lee jechaadha itti galchaa jecha lakkoofsa 2519 jettanii akkanatti tikiikilii ta'uu guutanii jechaadha ergasii akkana yoo guutaniidhaan anasii add submit jennaaniin namichi sun agency ta'ee jira jechaadha namni agency godheera kan duratti isiniin jedhe kana amma party ka jedhamu jechaadha amma banamaa jechaadha yeroo anasii submit godhee ka'ee jedhe fakkeenyaaf amma kana ilaalumaaf jechaadha mobaayiluma tokko irratti ilaalu jira ergasii party seenuudhaaf jecha amma live party seenuudhaaf jechaadha coins argachuudhaaf kunoo bakka launch party ka jedhu egaa live jechaadha kan seentanii bakka live title jedhusanitti wantuma ta'e jechaadha koottaa seenaattanii illee barreessitan rakkoon qabu eegas jechaadha bakka wannaa kanatti bakka raayitii san itti gootanii launch room jettaniitiin gara paartii seentanii jechaadha egaa akkanatti amma paartii taa'utti jirtanii jechaadha akkanatti paartii ta'anii akkanatti sa'aatii lamaffaa paartii teettan poointii 8,000 argattu jechaadha yeroo keessaa ba'an illee akkasii keessaa ba'anii reward ka jedhu keessa seentanii jechaadha reward ka jedhu yoo keessa seentanii jettan as keessa ammootu kun akkuma argaartan claim godhatanii jechaadha coinii keessan erga sa'aatii lama booda live itti kaatanii asii fudhattanii akkasii itti fayyadamtanii isin jira eegaa hordoftoota kiyya platformi kun jechaadha wanti hedduu isaa hagamma akkuma argaartan kana kunoo gadhiifamee jiru jechaadha live isaallee haga ammaa jechaadha gadi lakkifamne kunoo live isaallee hagamma gadi hin dhiifamne kanaaf application kun haarawaa itti haa fayyadamnu isin jira namni hojii hojjechuu barbaadan karaa lakkoofsa kanaatiin nama ammootu namni platforma kana yookaan aappii kana banachuu barbaadan referral code kana fayyadamtanii akka banattan isin jira egaa hordoftoota kiyya namni gaafii qabdan commenti jira naaf kaaya yookaan ammoo karaa telegram kiyaatiin naaf barreessaa isin jira hanga barumsatti aan walitti deebinutti nagaan tura